Ashama kam jirtu kabajamtoota daawwattoota Oromiyaa Media Network kun torbanitti sa'aatii kanarraa eegalee tokko kan isin biraan geenyu qophii keenya Milluu Tibbanaati. Qophii Milluu Tibbanaati nagaa dhimmoota gurguddoo torban dabarsine keessaa raawwataman keessaa filannee bal'inaan kan ittiin isin biraan geenyudha. Qophii keenya irraa isin biraan ga'uun kan isin faana turanii kun ingida akkasumas Jibriil Muusaa gama ogummaa kaameraatiin immoo Abdii Jamaaltu nu waliin tura. Isinis hanga xumura sagantaa keenyaatti turtiin keessan nu faana haa ta'u jenna. Egaan daawwattoota keenya qophii keenya torban darbeetiin dhimma wixinee manni marii ministeerotaa faayidaa addaa Oromiyaan Finfinnee irraa argachuun ittiin mirkaneessaa jedhee baase irratti keessummaa tokko qabannee bal'inaan irratti mari'achuun keenya ni yaadatama. Dhimmi kun torban kanas ajandaa miidiyaalee fi qaamolee garaagaraa ture jechuun ni danda'ama. Egaa kallattii garaagaraadhaan wixinee kanaan wal qabatee miirri adda addaa calaqqisaa jira. Irra jireessaan mormiidha kan dhaga'amaa jiru. Mee Jibriil ati maal taajjabde torban kana keessaa keessumaa dhimma kanaan wal qabatee duubdeebiin hawaasaa akkasumas qaamolee garaagaraa maal ture jechuu dandeenya gabaabumatti? Egaan President Lammaa Magarsaa yeroo dhiyoo kanatti wixineen kun baafamee kan hojiirra ooluu danda'u yoo uummanni irratti mari'atame qofaadha kan jedhani. Wixineen kun immoo baafamee uummanni irratti mari'atame kun waan seenaa Itoophiyaa sana keessatti hin beekamnedha. Kana dura wixineen baafamee manni marii ministeerotaa mirkaneessee gara mana marii bakka bu'oota uummataatti dabarsee ergas booda uummanni irratti mari'atee mirkanaa'e hin jiru. Waan dhageenyees miti. Seenaa keessatti yeroo jalqabaaf waan ta'uuf deemamudha. Wanti kun immoo uummata warra wixinee kana baasee uummanni akka fudhatuuf dhiibbaan irratti gochuuf yoo ta'e malee wixineen kun labsiisaan haala isaan uummataaf ibsuuf yaalan keessatti walga'iiwwan isaan taasisan keessatti guutumaan guututti yoo kan laaltu ta'e wixineen kun uummata Oromiyaatiif yookaan uummata Oromootiif carraa addaa akka ta'e yookaan uummata Oromoo kana faayidaa guddaa akka qabuuf itti kan ibsamaa jiru. Kanaaf mootummaan wixineen baafame kun uummataaf faayidaa guddaadha jecha uummanni wixinee kana mormu immoo akkamitti ilaaluu qaba irratti mari'attaniitu wixineen kun kan mirkanaa'uu danda'u jechuun waan seenaa keessatti hin jirredha. Walumaa galatti waan isaan warri wixinee baasan irratti waliigalan qofa malee guutumaan guututti uummanni waan fedhii irraa qabu natti hin fakkaatu akkasillee ta'ammoo mul'achaa hin jiru. Tolega dhimmi kun ammas wal falmisiisaa ta'ee akkuma itti uffattee jira fuulduraaf segaa dhimma kana irratti mariin hawaasaas ni gaggeeffamaa jedhameera. Raggaamoo ragga'u maaltu fooyya'aa maaltu immoo itti dabalamaa yookaanis wanti keessaa irratti maaltu jira waan jedhu bal'inaanis fuulduraaf kan waliin ilaallu ta'a. Amma garuu kallattiinumaan gara dhimmoota bal'inaan ilaaluuf qabannee dhiyaannetti yoo ceene gaarii natti fakkaata. Hayyee egaa akkuma beekamu mootummaan Saawud Arabiyaa lammiilee seeraan ala biyyattii keessa jiraataa jiran yookaanis immoo hayyama jireenyaa hin qabne biyyattii gadi lakkisanii akka ba'aniif labsii daangessu yookaan labsii dhimma kana hojiirra oolchuuf dandeessisu kan baatii sadiif turu baasee ture. Kanaan wal qabatees lammiileen biyyattii keessa jiraatan hedduun gara biyyaatti deebi'u jedhamee eegamaa ture. Mee gara labsii hojiirra oolmaan labsii kana maal fakkaata kan jedhutti ce'u keenyaan dura mee maal fakkaata haalli hawaasa keenya lammiilee keenya biyyattii keessa jiranii baay'inni isaanii maal fakkaata waan jettu gabaabaatti haa ilaallu. Biyya Saawud Arabiyaa keessa lammiilee Itoophiyaa 700 fi 50 ta'antu jira jedhu ragaaleen akkasumas miidiyaaleen garaagaraa irraa ragaan arganne. Lammiilee 700 fi 50 ta'an biyyattii keessa jiraatan keessaa immoo 400 kan ta'an hayyama jireenyaa kan hin qabnedha. Namoota hayyama jireenyaa hin qabnedha. Namoota hayyama jireenyaa hin qabne biyyattii keessa jiraatan kana keessaa immoo 200 kan ta'an Oromiyaa irraa garasitti kan imalan ta'uudha kan himamu. Kallattiin isaan ittiin gara biyyattiitti imalanis kallattii godaansaa seeraan alaa akkasumas hajjii fi umraadhaaf deemanii achitti hafanii wanti jedhu jira. Baatii sadan darbanitti biyyattii gadi lakkisanii akka ba'aniif namoota barbaadaman kana keessa jechuunis namoota hayyama jireenyaa biyyattii keessa jiraachuu hin qabne 200 ta'an kana keessa kan gara Oromiyaatti deebi'anii nama 10,000 hin caalan.
Kanaafis immoo saboonni garaagaraa eeramaa jiru. Mee kana wal qabatee wanti qabatte maaltu jira? Egaan asirratti wanti ilaaluu dandeenyu maalidha? Yeroo hedduu ji'oota sadan darbaniif karaa mootummaatiinis karaa mootummaa Itoophiyaatiinis karaa mootummaa Saawudiitiinis lammiileen biyya sana keessa jiraatan kan biyya kamiyyuu kan seera hin qabne hundi isaanii biyya sana gadhiisanii ba'uu akka qaban yeroo adda addaatti beeksifni adda addaas wantoonni adda addaa taasifamanii jiru. Haala qabatamaa amma jiruun garuu lammiileen biyya sana keessa karaa seera qabuunis haa ta'u karaa adda addaatiin biyya sana keessa erga galanii booda akka biyya sana keessaa ba'aniif barbaadaman biyya sana keessaa ba'aa hin jiran hanga barbaadame jechuudha. Kun immoo keessattuu Itoophiyaadhaaf waan dhiibbaa hamaa yookaan immoo waan dhiibbaa cimaa qabudha. Kana yoo ilaalte lammiileen Itoophiyaa yeroo ammaa kana guutumaan guututti biyya sana keessaa ba'anii deemuudhaaf fedhii hin qaban jechuun sadarkaa irra ga'uun yaaduun danda'amutti irra jira yeroo ammaa kanatti. Lammiileen Itoophiyaa biyya sana keessa jiran kan kallattii adda addaatiin gara biyya sanaatti seenan kan ayyama baafatanii gara biyya sanaatti seenanii ayyamni isaanii expire ta'e jiraachuu danda'u. Akkasumas immoo kan karaa seera alaa karaa bishaanii dhiibbaa adda addaatiin karaa kana keessa qaxxaamuranii gara biyya sanaatti ga'anis biyya sana keessa akka ba'an barbaadama. Lammiileen kun yeroo amman kanatti biyya sana keessaa ba'anii gara Itoophiyaatti deebi'uurra gara biyya yeroo ammaa jeequmsa hamaa yookaan immoo rakkoo cimaa qabdu gara Yemenitti godaanuu irra filatu. Yeroo ammas wanti baay'ee si gaddisiisuu fi wanti ta'aa jiru odeeffannooleen biyya sanarraa ba'an akka mul'isanitti lammiileen Itoophiyaa biyya Saawud Arabiyaa keessa jiraatan gara Itoophiyaatti deemuurra gara biyya isaaniitti deebi'anii galuurra guutumaan guututti yookaan biyya sana keessa turanii waan dhufuu danda'u simachuun yookaan immoo gara biyya kana caala jeequmsa hamaa qabdu gara Yemenitti deemuudhaaf kan qophiirra jiran waan ta'eef waan baay'ee nama gaddisiisudha naannoo sanatti kan deemaa jiru. Egaa kanumaan wal qabatee miidiyaaleen akka qabatanii dhiyaatanitti lammiileen kunniin gara biyyaatti deebi'uuf fedhii dhabuun yookaan hayyamamoo ta'uu dhabuun akka sababa ijootti kan inni eeramu. Inni lammaffaa adeemsumtittiin biyyattii gadhiisanii ba'uuf jirullee adeemsa wal xaxaa darbees gaman baasee Itoophiyaa biyya sana jiruutiinis hanqinni guddaan jiraachuu hojimaanni isaanii harkifataa ta'uunis akka sababootaatti wayitaa eeramutu mul'ata. Maaliif kan isaanii gara biyyaatti deebi'uudhaaf fedhii dhabaniif waan jedhu haa ilaallu. Lammiileen Itoophiyaa kana dura kun waan har'a ta'e qofa miti. Bara 2013 lammiileen Itoophiyaa Saawud Arabiyaa keessa jiraachaa turan Saawud Arabiyaan biyya ishii keessaa ba'anii akka gara biyyaatti galaniif dhiibbaan taasifamee lammiileen Itoophiyaa gara biyyaatti galanii jiru. Adeemsa yeroo sana taasifame keessatti yookaan waan yeroo sana ta'e keessatti lammiileen Itoophiyaa erga Itoophiyaatti galanis dhiibbaan hamaan irra ga'eera kan deebi'anii karaa baay'ee ulfaataa ta'een karaa hammeenya qabuun deebi'anii gara Saawudiitti duuba deebi'an jiru yookaan immoo kan dararaa cimaa fi dararaa ulfaataa ta'e keessa qaxxaamuruudhaan gara biyyoota biraattis qaxxaamuran jiru. Walumaa galatti Itoophiyaa keessatti turuudhaaf haala hin danda'amne political arrestiin jira akkasumas beelli adda addaa kan biyya sana keessa jiru jira carraan xiqqoon carraan ittiin hojjetanii biyya sana keessatti of danda'uuf ittiin qaban guutumatti dhabamuunsaa akkasumas immoo mootummaan Itoophiyaa haala amma irra jiru kana keessatti baqattoota seera alaa biyya sana jiraniif haala mijeessuu dhabuunsaa koreewwan isaa gara biyya sanaatti ergee haala kana qindeessuu dhabuun lammiileen kunniin fedhiin isaan gara biyya isaaniitti galuuf qaban baay'ee akka taasifamee jira. Amma iyyuu immoo sodaa yoo biyyatti galle persecute ta'ana kana caala miidhamuu dandeenya sodaan adda addaa nurraan ga'uu danda'a. Kana dura immoo kan dhiyeessanii gara biyya kana keessaa ba'anis biyya kana keessa jiru hedduun isaanii jechuudha. Namni Itoophiyaa keessaa ba'anii baqatanii naannoo sana jiraatan hedduun isaanii dhimma dinagdeetiif qofa miti kan biyya sana keessaa baqatan kan dhimma siyaasaatiinis wal qabatanii ba'an jiru. Kun sodaa gara yoo biyyattis deebine dhiibbaan kun nurra ga'a. Deebisnee immoo rakkoo kanarra hammaataa ta'e keessa ga'uu dandeenya waan ta'eef biyyuma kana keessatti duun wayyadhanii haala irra jirantu jira waan ta'eef kunillee sodaa isaanii itti cimsa jedheen yaada. Hayyee kanuma wal qabatee gama miidiyaalee mootummaa Itoophiyaatiin wanti deddeebiin dhaga'amaa jiru jira. Lammiileen gara biyyaatti deebi'an gara biyyaatti yoo deebitan deebisnee isin qubachiisuu akkasumas carraawwan garaagaraa haala isiniif mijeessuu irratti ni hojjennaa yeroo jedhu mootummaan Itoophiyaa ni dhaga'ama.
haa ta'u malee waadaan kun waadaa sobaati waan jedhu qabu namoonni kunniin kunis akkuma jalqaba irratti kaaste bara 2013 taatee mudateen wal qabateeti yeroo sanatti waadaan garaagaraa galamee fi gara biyyaatti akka deebi'an kan taasifame haa ta'uti erga isaan gara biyyaatti deebi'anii booda qaamni galagalee abbaa kanaa jedheen illee hin jiru namoota kanneeniin deebi'anii gara godaansa biraatiif saaxilamaniiru baruma 2013 kana wal qabatee mootummaan Saawud Arabiyaa yeroo daangesse sana keessatti lammiilee hin baane lammiilee didanii biyya sana keessatti hafan irratti tarkaanfii daransu kanneessaa ta'e fudhachaa turuun isaanii yaadatamaa hidhaan jira dararaan garagaraas ni jiraata. Yeroo ammaa immoo labsiin jechuun yeroon namoota kanneen akka biyyattii gadi lakkisanii ba'aniif kenname baatiin 3 xumuramee dabalataan baatiin 1 kennamee jira. Ammas taanaan garuu lammiileen seeraan ala yookaan hayyama jireenyaa osoo hin qabaatin biyyattii keessa jiraataa jiran biyyattii gadi lakkisanii ba'uudhaaf ammallee miirri hayyamummaa isaaniirraa hin mul'atu hedduu isaanii biratti. Mee kanaan wal qabatee wanti mudachuu danda'u maali jechuu dandeenya? Haala qabatama amma jirurraa kaanee ilaalle mootummaan Itoophiyaa lammiilee biyya sana keessaa ba'anii gara biyyatti galaniif wanti mijataan isaan mijeessan kamiyyuu hin jiru. Lammiileen kan dur caala baay'ee dhiibbaan adda addaa irra gahaa jira. Haalli kun itti fufa taanaan wanti jijjiiramu hin dhufu taanaan mootummaan Saa'udii utuma isaan haala kanaan jiran yeroo kun xumurama taanaan lammiileen Itoophiyaa biyya sana keessa jiran dhiibbaa hama reebicha hama tarkaanfiin mootummaan biyya Saawudii Arabiyaa fudhachuu danda'u yeroo kamiyyuu caalaa beekamaadha. Baay'ee ulfaataa akka ta'e doorsisa adda addaatiin beeksisaa jiru. Kanaaf waan hamaa ta'e waan kana caalaa ulfaataa ta'edha kan eegamu waan ta'eef bifuma kanaan egaa wanti hamaan kan eegamu. Egaa hundaafuu lammiilee keenya biyya Saawudii Arabiyaa jiraataniif carraan gaarii akka isaan quunnamuu hawwinaa qophiin keenya akkuma tolfetti jira dhimma keenya isatti aanu walitti deebina. Egaa dhimmi keenya inni lammataa immoo koorporeeshinii hojiiwwan sibiilaa fi injiinaringii Itoophiyaa irratti kan inni fuulleffatu koorporeeshiniin kun egaa bara 2010 hundaa'uun isaa ni yaadatama yeroo ammaas piroojektota gurguddoo biyyatti hedduu ijaarsa isaanii jechuudha of harkatti qabatee kan jirudha koorporeeshiniin kuni. Koorporeeshinii kanaan wal qabatee manni maree bakka bu'oota uummataa kan sagaleen paartii biyya bulchuu guutummaan guutuutti keessatti dhagahamu jechuudha. Koree tokkotu jira mana maree kana keessa. Koree dhimma dhaabbilee misoomaa mootummaa qoratu jechuudha. Koreen kun koorporeeshinii kanarratti tibbana qeeqa jabaadha kan inni kaase barruun riippoortar kan biyya keessatti maxxanfamu akka ibsatti jechuudha. Mee kallattii gara kamiinidha qeeqni kun kan irratti kayyoo arteettate barruu kana? Barruun kun akka bal'inaan ibsutti meeteek erga gaafa hundeeffame irraa kaasee meegaa piroojeektiiwwan biyya sana keessatti adeemsifaman hedduu isaanii harkaa qabaatu iyyuu immoo meegaa piroojeektiiwwan kanneen galmaan geessisuu irratti yeroo barbaadame keessatti xumuree tajaajilaaf oolchuu irratti akkasumas immoo kanneen xumure jedhee yeroo itti xumura jedhee keessatti xumure uummataaf dhiyeessuu irratti dabalata immoo kan xumure jedhee uummataaf dhiyeessee jira. Isaan sunniin hanga silatti iyyuu kan hin xumuramin ta'uun isaanii meetee kallattii adda addaatiin biyyattii keessatti yeroo dorgomee piroojeektoota biyyattii mootummaan biyyattii ijaarsisu kontiraakta isaanii fudhatu piroojeektiiwwan kanneen bifa ifaa hin taaneen kan mo'atu caalbaasii bifa ifaa hin taaneen geggeeffamuun dhoksaatti utuu eenyumtuu hin beekin piroojeektiiwwan biroo kan biyyattii keessatti ijaarsa adda addaati irratti hirmaatan bifa hin beekneen fudhata waan ta'eef kallattii adda addaatiin yeroo ammaan kana dhiibbaa cimaa keessa jira. Geggeessitoonni isaas dandeettii hooggantummaa piroojeektii kanaa hin qaban jechuudhaan qeeqna adda addaa irratti kan dhiyeeffamaa jiru bifa adda addaatiin yeroo dhiibbaa keessa jiranidha. Kanumaan wal qabatee miidiyaaleen akka kaasaa turanitti dhaabbanni kun inuma dorgommii maleeti kan piroojeektoota misoomaa birriin bajanni biiliyoonaan lakkaa'amu irratti ramadameef kana kan inni fudhatu. Darbee immoo koorporeeshinicha keessatti olaantummaan saba tokko bal'inaan kan mul'atu ta'us yeroo isaanitti kaasantu jira. Kanumaan wal qabatee waan qopheeffannee qabna daawwannee walitti adeemna. Adda bilisa baasaa uummata Tigraay TPLF
aangoo bulchiinsa Empire Itoophiyaa erga harkatti galfatee as tarkaanfiiwwan diinagdee biyyattii olaantummaan to'achuu isa dandeessisan fudhataa tureera fudhataas jira. Tarkaanfiiwwan ijoo aangawoota dhaabichaan fudhataman keessaas indaastiriiwwanii fi warshaalee qabeenya hawaasa biyyattii ta'an gaaddisa tokko jalatti walitti qabuun abbummaan to'achuun tooftaa isa tokko ture. Bu'uuruma kanaan dhaabbileen garaagaraa yeroo gabaabaatti diinagdee biyyattii to'atan kanneen akka Effort hundaa'anii hojiitti erga galanii bubbulaniiru. Korporeeshiniin hojiiwwan sibiilaa fi injiinaringii Itoophiyaa humna waraanaa biyyattii jalatti bulus qaamuma karoora kanaa ta'uusaaf agarsiiftuu hedduutu jira. Dhaabbanni caasaasaa gadii hanga olitti olaantummaa saba tokkoo fi qondaaltota TPLF'n weerarame kun bara 2010 hundaa'e. Dhaabbatichi indaastiriiwwan gurguddoo biyyattii 15 fi warshaalee 100 ta'anis of jalatti hammateera. Indaastiriiwwanii fi warshaalee korporeeshinii hojiiwwan sibiilaa fi injiinaringii Itoophiyaa jalatti hammataman keessaa immoo Hibrat Manufacturing and Machine Building Industry, Homacho Ammunition Engineering Complex, Gaafat Armament Engineering Complex, Bishoftu Automotive Engineering Industry, High Tech Industry, Metal and Fabrication Industry, Adama Garment Industry, Ethiopian Plastic SC, Adama Tractor Assembly fi Dejen Aviation Engineering Industry fa akka fakkeenyaatti eeruun ni danda'ama. Korporeeshiniin hojiiwwan sibiilaa fi injiinaringii Itoophiyaa Meetek hundaa'ee yeroo gabaabaa keessatti dhaabbilee biyyattii keessatti argaman keessaa gosa isaatiin isa guddicha ta'uufis danda'eera. Kaayyoo maddoota diinagdee biyyattii to'achuu qondaaltota TPLF'n wixiname hojiitti hiikuufis yeroo itti hin fudhanne. Yeroo ammaa ijaarsa hidha laga Abbayyaarraa eegalee hanga warshaalee shukkaaraa fi xaa'ootti ijaarsa pirojektoota gurguddoo biyyattii kan of harkaa qabus dhaabbatuma kanadha. Korporeeshinichi ijaarsa pirojektoota gurguddoo qabeenya hawaasaa biiliyoonaan lakkaa'aman itti dhangala'e kanneen kan fudhatu ammoo dorgomaa malee caalbaasiifaa fi seera qabeessaa hin taaneeni. Adeemsi kun korporeeshiniin hojiiwwan sibiilaa fi injiinaringii hundaa'ee yeroo gabaabaa keessatti qabeenya biiliyoonaan lakkaa'amu akka kuufatuuf dandeessiseera. Dhaabbilee biroo hojii wal fakkaatu irratti hirmaatan garuu gabaan ala gochuun humna dhabsiiseera. Korporeeshinichi hammam hojii ijaarsa pirojektoota biyyattii hedduu harkatti galfatus pirojektoota fudhate bifa qulqullina qabuu fi sadarkaa isaanii eeggataniin yeroon raawwachuu irratti hanqina guddaa qaba. Qisaasamni qabeenya biyyattii irratti korporeeshinii hojiiwwan sibiilaa fi injiinaringii Itoophiyaatiin dhaqqabaa jirus salphaa akka hin taane waltajjii mana maree bakka bu'oota uummataa kan sagaleen paartii biyyattii bulchuu qofti keessatti dhaga'amu irratti illee osoo nafin irra deddeebiin ka'aa tureera. Dhimmi kun tibbanas mata duree oduu miidiyaalee ture. Barruun biyya keessatti maxxanfamu riippoortar gabaasaa tibbana qabatee dhiyaateen mana maree bakka bu'oota uummataatti koreen dhaabbii dhimma dhaabbilee misoomaa mootummaa korporeeshiniin hojiiwwan sibiilaa fi injiinaringii Itoophiyaa rakkoolee hedduun laaqamee jiraachuu ifatti saaxiluun qeeqaniiru. Dhaabbatichi ijaarsa pirojektoota irratti raawwii gadaanaa mul'isuun pirojektoonni hedduun barootaaf akka harkifatan taasiseera. Rakkoon bulchiinsa kontiraataa karoorri dhaabbatichaa wal'aa ta'uunii fi bulchiinsa baajetaa fi qabiinsa faayinaansii irratti rakkoo cimaa qabaachuunis dhimmoota ifatti saaxilaman keessaati. Rakkooleen biroonis korporeeshinicha keessa jiraachuudha miseensonni mana marichaa kan eeran. Maddi rakkoolee kanneenii irra jireessaan hanqina hooggansaati. Rakkooleen eeraman jalqabumarraa eegalee kan turanidha. Korporeeshinichi garuu tarkaanfii sirreeffamaa fudhachuuf hayyamamaa hin taane jedhu miseensonni korichaa. Dhaabbatichi hojimaataa ammayyaa simatee hojiirra oolchuufis fedhii kan hin qabne ta'uun ibsameera. Meetek pirojektoota dhaabbilee garaagaraa irraa fudhatee ijaaraa jiru. Harkifachiisuun alattis dhaabbilee abbummaan pirojektoota ijaarsifataa jiran faana walitti dhufeenya gaarii hin qabu. Walitti dhufeenya badaa dhaabbilee mootummaa biroo waliin qabu akka fooyyessuuf irra deddeebiin gaafatamullee kanaafis hayyamamaa kan hin taane ta'uudha koreen dhaabbii dhimma dhaabbilee misoomaa mootummaa kan beeksise. Raawwii pirojektoota ilaalchisuun gabaasni qaamolee pirojektii hojjechiifatanii fi korporeeshinichaan dhiyaatu kan wal dhiitudha. Ijaarsa warshaalee shukkaaraa fi xaa'oo irratti hanqinoonni jiranis korporeeshinichi madda rakkoo ta'uusaaf agarsiiftuudha jedhamaniiru. Korporeeshiniin hojiiwwan sibiilaa fi injiinaringii Meetek hojii ijaarsaa warshaalee shukkaaraa kurnan karoora waggaa 5 marsaa jalqabaa keessatti karoorfamanii achi buuteen isaanii dhabame dhaaba fudhatedha. Warshaalee shukkaaraa bajeta biiliyoonaan lakkaa'amuun hojiin isaanii eegalame qalbii hawaasaa rarraasanii hafan keessaa immoo pirojektiin warshaa shukkaaraa Xaanaa Balas lakkoofsi tokkoffaa fi pirojektiin Xaanaa Balas lammaffaan ni eeramu. Pirojektoonni kunniin hammam ijaarsi isaanii bara 2013tti xumuramee hojii eegaluu jedhamee turus hanga yoonaatti hin xumuramne. Raawwiin isaaniis wal duraa duubaan harka 77 fi harka 25 qofaarra jiru.
Adeemsa kana keessatti qabeenya hawaasaa qisaasamaaf saaxilame muraasa miti. Piroojeektiin warshaa xaa'oo Yaayyoo waggootaan dura xumuramee akka hojii eegaluuf eegamaa tures hojiinsaa daran harkifataa ta'uun hanga yoonaatti harka 42 qofaarra jiraachuun ibsameera. Hanqinni qulqullinaa sadarkaa olaanaan kan irratti mul'atu ta'uu fi bakki ijaarsa piroojeektichaaf filatame rakkoo qabaachuunis dhimmoota miseensonni korichaa kaasan keessaati. Ijaarsi hanga yoonaatti raawwatamee fi bajanni olaanaan koorporeeshinichi fayyadame kan wal hin simne ta'uunis dhaabichi rakkoo cimaa qabaachuu akeekeera. Piroojeektoonni biyyattii liqa olaanaan ijaarsi isaanii eegalame kunniin rakkoo miiratti gaafatamummaa hin qabneen koorporeeshiniin hojiiwwan sibiilaa fi injiinaringii Itoophiyaa dhaqqabsiisaa jiruun qisaasama olaanaaf saaxilamaniiru. Adeemsi kun biyyattii kasaaraa cimaa keessa buusuun gara kufaasii birootti kan oofu ta'uunis ibsameera. Haa ta'u malee qaamni tarkaanfii adeemsaa seeraan alummaa koorporeeshinichaa kana dhaabsisu fudhatu hin argamne. Qisaasamni dhaabbanni isaanii qabeenya biyyattii irratti raawwataa jiru olaanaa ta'uun osoo beekamu har'as taanaan misooma biyya keenyaaf kufaa aarsaa ta'aa jiraachuu keenya qofa beeknaa jedhu Daayirektarri olaanaan koorporeeshinii hojiiwwan sibiilaa fi injiinaringii Itoophiyaa Meejor Jeneraal Kinfee Daanyaw. Rakkoolee eeramaniif miirri balleessummaan kan ittiin dhaga'amne ta'us ibsaniiru jedha riippoortar. Inuma bara 2009 raawwiin hojii kan gadi bu'eef hojii nageenya tiksuu irratti waan fuulleffannee fi jechuun qaamolee koorporeeshinicha qeeqan afaan qabachiisuuf yaalaniiru Meejor Jeneraal Kinfee Daanyaw. Dhaabni aangoonsaa aangoo mana maree biyyattii ol fakkaatee mul'atu kun har'as taanaan aangawoota TPLF'n utubamaa hojii isaa hojimaata badaan laaqame itti feerama. Kallattiidhumaan gara dhimma keenya isa xumuraatti ceenaa keessumaa yeroo ammaa Yemenis ta'ee biyyoota baha Afrikaatiif dhimmoonni qormaata ta'an hedduutu jiru. Dhimmoota qormaata ta'an kanneen keessaa immoo hongee fi waraanni akkuma jirutti ta'ee dhimmi cimaan tibbanas xiyyeeffannoo miidiyaalee qabatee jiru dhibee koleeraadha. Weeraraa dhibee koleeraadha. Weerarri dhibee koleeraa Yemenii fi biyyoota baha Afrikaa hedduu keessatti hubaatii cimaa dhaqqabsiisaa jiraachuudha miidiyaaleenis kan isaanii kaasaa jiranii. Keessumaa Yemen keessatti dhibeen kun daran hammaateera. Hanga ammaatti jechuun lammiilee Yemen dhibee koleeraa weerara dhibee koleeraaf saaxilaman keessaa 200,000 fi 53,000 kan ta'an dhibee kanaaf saaxilamaniiru kan jedhudha miidiyaaleen tibbana kan isaanii qabatanii dhiyaatanii. Relief akka gabaasa tibbana kan torban kanaatiin qabatee dhiyaatetti Yemen keessatti sa'aatii tokko keessatti namoonni 200 ta'an weerara dhibee koleeraadhaaf akka isaanii saaxilamanidha kan inni qabatee dhiyaate. Lammiilee Yemen hanga yoonaatti dhibee koleeraaf saaxilaman 200,053 keessaa immoo 1,560 kan ta'an du'aaf saaxilamuu isaaniiti kan inni gabaase. Maali jechuu dandeenya sababoonni Yemen keessatti dhibeen kun daran akka babal'atuuf sababa ta'an? Haaluma jalqaba haala dhibeen koleeraa kun itti babal'atu kaasne yoo ilaalle koleeraan uumama isaatiin dhibee bifa salphaa ta'een namarra namatti daddarbuu danda'udha. Haalli babal'ina isaas dhukkuboota biraa irra bifa salphaa ta'een yeroo muraasa keessatti dhukkuba babal'achuu danda'udha. Kun koleeraan yeroo uumama isaatiin yookaan immoo haala daddarbiitii isaa kan laallu ta'e qulqullina dhabuu bifa naannoo jeequmsi adda addaatti jiru kanneen keessatti biyya hongeen hangana jiru keessatti hammaataa ta'e keessatti akkasumas naannoo waraanaa keessatti naannoo bu'uuraaleen fayyaa adda addaa akka kan fayyaan buufanni fayyaa itti eegaman hin jirre keessatti haala qabatamaa amma jiruun Yemen keessatti bu'uuraaleen fayyaa hedduun isaanii guutumaan guututti barbadaa'aniiru jechuun hin danda'ama. Kanaaf koleeraan yeroo ammaan kana guutumaan guututti Yemen keessatti dhiibbaa cimaa uumaa jira jechuun waanuma danda'amudha. Yemen qofa miti waa'een koleeraa kun Afrikaa baha keessatti, Keeniyaa keessatti, Saawus Sudaan keessatti, Soomaaliyaa keessatti yeroo dheeraa irraa kaasee jeequmsa irra turan wajjin wal qabatee bifa yaaddoo guddaa irra ga'eetu kan jiru. Kanaaf koleeraan yeroo ammaan kana haala qabatamaa amma Yemen keessa jiru kanaan
dhiibbaa guddaa fidaa jira jechuun danda'ama. Dhibeen kun keessumaa biyyoota gaanfa Afrikaa kanneen akka Somaaliyaa, Sudaan Kibbaa fi Keeniyaa keessattis daranii babal'atee jira. Somaaliyaa keessatti baatii ja'an darbanitti yoo xiqqaate namoonni 48,000 ta'an dhibee kanaaf saaxilamuu isaanii dharaleef gabaasa isaa torbaniitiin kan inni qabatee dhiyaate. Namoota 48,000 ta'an Somaaliyaa keessatti weerara dhibee koleeraaf saaxilaman keessaa immoo 763 kan ta'an lubbuu isaanii dhabaniiru. Bifuma wal fakkaatuun Sudaan Kibbaa keessattis baatii ja'an darbanitti dhibee koleeraa weerara dhibee koleeraa mudateen lammiileen 5,000 ta'an dhibee kanaaf saaxilamaniiru. Kanneen keessaas namoota 163 kan ta'an du'aaf saaxilamaniiru. Keeniyaa keessatti immoo nama 4 dhibee kanaan kan du'uun isaanii beekame. Egaa kana yeroo ilaallu gaaga'amni dhibee koleeraadhaan wal qabatee biyyoota Afrikaa keessattis mudataa jiru daran olaanaa ta'uu isaati. Ragaaleen akkasumas qaamoleen garaagaraa yeroo adda addaatti akka beeksisaa turanitti immoo dhibeen kun yeroo ammaa Itoophiyaa keessattis mudatee jira. Haa ta'uti Itoophiyaa keessatti immoo bifa adda ta'edha kan inni qabu dhibeen kuni. Dhibeen kun Itoophiyaa keessatti bifa adda ta'e akka qabaatu kan taasisanii mootummaan Itoophiyaa dhibeen kun dhibee haqqeef garaa kaasaadha malee dhibee koleeraa miti yeroo jedhudha kan dhagahamu. Akkasumas qaamoleen dhimmi ilaallatu akkasumas dhaabbileen miti mootummaa garaagaraa miidiyaaleenis akka ibsaa jiranitti immoo dhibeen kun koleeraa ta'uusaadha kan isaanii kaasanii. Mee garaagarummaan dhibee koleeraa fi haqqeef garaa kaasaa gidduu jiru akka ogeessa fayyaattis maal fakkaata Dr. Jibriil? Koleeraan fi haqqeef garaa kaasaa jechuun lamman isaaniiyyuu waanuma walitti dhiyaatanidha. Waanuma wal fakkaatoo ta'an jennee ibsuu dandeenya. Garaagarummaa isaanii kaasnee yoo ilaalle koleeraan vibrio koleeraadhaan vi koleeraadhaan baakteeriyaadhaan kan dhufuu danda'u. Haqqeef garaa kaasaa jechuun immoo qulqullina nyaataarraa, qulqullina bishaan dhugaatiirraa, qulqullina naannoorraa waan adda addaarraa qulqullina dhabuu wantoota adda addaatiin haqqeef garaa kaasaa sitti dhufuu danda'u jechuudha. Namni tokko haqqeef garaa kaasaa qaba jechuun kallattiidhaan koleeraa qaba jechuun hin danda'amu. Koleeraa fi haqqeef garaa kaasaa kun immoo yeroo itti baay'ee walitti dhiyaataa ta'een keessiin isaanii kun sirriitti gadi bu'amee hin laalamu taanaan utuu hin beekamin maaliif koleeraan bifa salphaa ta'een beekamuu hin danda'amu. Nama tokko irratti severe yookaan immoo bifa ulfaataa ta'een mul'achuu hin danda'amu. Yeroo jalqabaatti sirraa kan hin mul'anne waan ta'eef akkasumas immoo namoonni naannoo keenyatti yookaan naannoo biyya keenya keessatti bifa uummanni hubannoo isaa hin qabnetu jira. Bifa uummanni akka hubannoo hin qabatuuf hin taasifamin illee jira. Uummanni waa'ee koleeraa kanarratti informationii gahaa ta'e odeeffannoo gahaa ta'e akka hin qabaanneef yoo koleeraa ta'es koleeraa jedhanii ittiin himamu. Kallattii adda addaatiin dhokfamaa ture jechuudha. Yeroo dheeraadhaaf seenaa keessattis kaastee ilaalte Itoophiyaa keessatti koleeraan outbreaking isaa yookaan ka'u ta'e koleeraadha jedhanii gara qaama mootummaatiin riippoortiin yookaan gabaasni hin dhiyaatu. Kun immoo sodaa adda addaatii fi siyaasa isaaniitiif jecha dhiibbaa adda addaa kanaan wajjin wal qabatee dhufu jalaa bahuudhaaf yookaan biyyattiin tasgabbii qabdi jedhanii fakkeeffachuudhaaf waan taasifamu waan ta'eef kallattii kanaan ilaaluun hin danda'amu. Egaa New York Times kanumaan wal qabatee gabaasaa yeroo darbe baasee ture tokkoon biyyoonni sababoota isaaniitti weerara dhibeewwan daddarboo ukkaamsaniif jechuun haala qabatamaa Itoophiyaatti wal qabsiisee wanti inni baase. Inni tokkoffaan galii turizimii keenyatu dhabamaa, turizimii keenyatu miidhamaa waan jedhu kaasu. Inni lammaffaan meeshaalee garaagaraa kan gara gabaa biyya alaatti ergan keessumaa nyaataa wal qabatee waan jirutu fudhatama dhabaa waan jedhus hin kaasu. Biyyoonni maqaa gaarii keenyatu badaa jechuudhaan weerara dhibeewwan daddarboo yeroo biyya isaanii keessatti mudatu ukkaamsanis akka jiranidha The New York Times kan inni dubbisiisee ture. Mee dhimmi kun akka dhaabbata fayyaa addunyaatti bifa kamiin kan inni ilaalamu? Biyyoonni ollaa jiran akka of eeggannoo godhaniif akkasumas immoo yeroo salphaa yeroo muraasa keessatti gargaarsa barbaachisaa ta'e uummata sanaaf akka dhiyaatuuf gabaasa gochuun waan baay'ee murteessaa fi bifa dirqamaatti kan ilaalamudha. Biyya keenya keessattis bifa amma ati kaastee kanaan waliigalteewwan daldala adda addaa biyyoota wajjin taasifaman namoonni naannoo sanatti adeemanii yaaliidhaafis haa ta'u turizimii adda addaatiif naannoo kanatti adeemsifaman irraa daangeffamu bakka sana dhaquun danda'anii biyyi sun rakkina keessa akka jirtudha kan hubatamu waan ta'eef namoonni kunniin irraaf. Kanaaf biyyoonni koleeraan keessa jiru kunniin sababa amma ati kaaste kanaa fi sababoolee biraa hedduudhaan dhimma kana yookaan koleeraan akka
biyya sana keessa jiru ummata isaaniitiif beeksisuun barbaadani kun immoo more safer gochuu danda'a. Namoonni bifa salphaa ta'een koleeraadhaan akka miidhaman gochuu danda'a. Hin beekamu taanaan beekamee immoo hin gabaafamu taanaan qarqaarsi barbaachisaa ta'e qaqqabsiisuun hin danda'amu. Akkasumas immoo yaaliin barbaachisaa ta'e gochuun hin danda'amu jechuudha. Kanaaf dhiibbaan guddaan yeroo ammaa kanatti kan dhufaa jiru gabaasuu dhabuurraa yookaan immoo beekamuu dhabuu isaatirraa biyyoonni gabaasanis immoo bifa gahaa ta'een wantoonni laaboraatooriin adda addaa yookaan kilinikiin namoonni bifa barbaachisaa ta'een infraastiraakchariin kun jiraachuu dhabuunsaa dhiibbaa hamaa ta'e irra gaggeessaa jira jechuun ni danda'ama. haa ta'u egaa haala qabatamaa Itoophiyaa keessa jiruun wal qabatee egaa koleeraas haa jedhamu haqqeef garaa kaasaas haa jedhamu weerara kana hanga yoonaatti lammiileen 35,665 ta'an hubamanii jiru. Kana keessaa immoo namoonni 780 ta'an du'uu isaaniiti riiliif illee gabaasaa isaa torban kanaatiin kan inni qabatee dhiyaate. Dhibeen kun jireessaan gara jalqabaatti naannoo Somaalee keessatti bal'inaan kan mudatee ture yoo ta'u yeroo ammaa immoo godinaalee Oromiyaa garaa garaattis bal'atee jiraachuudha kan miidiyaaleenis kallattii garaa garaatiin gabaasaa turani. Mee ati hawaasa dhibee kanaaf saaxilamee jiruuf akka ogeessa fayyaa tokkootti maal dhaamta dhumarratti? Egaan namoonni dhibee kanaan qabaman saffisaan mallattoolee isaan mul'isan irraa ka'uudhaan saffisaan gara mana yaalaatti dhaquun dhimmi kun akka yeroo muraasa keessatti tasgabbii jala oolchuun danda'amu gochuun danda'ama. Koleeraan dhukkuba ulfaataa miti waan baay'ee nama dhibuu danda'u miti bifa salphaadhaan tasgabbeessuun ni danda'ama. Garuu ummatatti beeksisuun dirqama akkasumas immoo yaada barbaachisaa ta'e qorannoo barbaachisaa ta'e naannoo sanatti gochuun barbaachisaadha waan ta'eef naannolee wanti kun itti shakkame irratti saffisaan yaaliin barbaachisaa ta'e gaggeeffamuun dirqama jechuudha. Hayya guddaa galatamii Dr. Jibriil egaa daawwattoota keenya qophii keenya mil'uuti banaa har'aatiin dhimmoota ijoo torban kana keessatti xiyyeeffannoo miidiyaalee biyya keessaa fi addunyaa argatan irratti fuulleffachuun kan isin biraan ga'aa turre kanuma irratti kan goolabamu ta'a. Torban immoo dhimmoota biroo qabannee kan walitti deebinu ta'a. Hangasittuu torban gaarii.